Akkanaa, yaa akka haadha akkanaa jedhaami. Hojiin nuti hojjennullee hedduu yeroo hedduu Rasuula Rabbii irraa deebisuu yaadnee, garuu waan akkasiisan fakkaata. Akkuma amma jedhame, viidiyoo garii inni argaa du'iitii irratti godhan, jecha nama Rasuula Rabbii arrabsu tokko, Muhammad jechuun nama akkanaati jedhee, yeroo inni sakandii 10f irraa muranii, achi booda nashiidaa tokko irratti galchanii "فداك أبي وأمي" jedhan. Jecha sana ammoo maaliif waraabamee waan jedhu, namni background osoo namni waan kana quba hin qabne, ganaa namicha kana bakka searchiititti ol bahee namichi jecha akkanaa jedhe eenyu jedhee barreessa. Yoo "فداك أبي وأمي" jettee waan barreessite mee maal qaba? Karaa gabaabaa. Fadaa'ila ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم, Rasuulli Rabbii tuqamuu hin qaban yoo dubbatte maal qaba karaa gabaabaa? ولكن wanni sun sagaleen namoota waan san irratti hojjetanii, sagaleen namoota waan san irratti du'it godhanii hedduu biraan nu gahaati. Wanni kun gaa game miti, yoo game ta'e beekamaadha. Ni duudanii, maashaallah, akka gaariitti. Akka da'awaatitti illee, maashaallah, baga nagaan dhuftanii isinin jenna, obboleeyyan Islaamaa. Amma jalqabuu fi waa'ee Sayyidina Muhammad عليه الصلاة والسلام dubbatuu fi Sayyidina Muhammad jechuun gaa gabaabumatti dhaloota isaanii irraa mee haala kamiin dhalatanii, waa'ee dhaloota isaaniitii fi akhlaaqa isaaniitii fi naamusa isaanii, akkaataa wajji jireenya isaan ollaa wajji itti jiraatan, akkaataa isaan itti sahabaa wajjin jiraatan, akkaataa isaan itti ammoo kuffaara waliin jiraatan, akkaataa isaan itti warra ahdii walitti hidhatanii nageenya waliin labsatan waliin jiraatan, Yahuda fi Nasaaraa waliin akkaataa isaan jiraatan, beelladaa waliin akkaataa isaan itti jiraatan, maatii isaanii waliin akkaataa isaan itti jiraatan irraa dubbataa hin jirru. Wanni nuti irraa dubbannu har'atti mucjizaa Rabbi سبحانه وتعالى isaaniif kenne biratti dabalee ammoo mucjizaan waan guddaadha. Jalatti ammoo barakaa Rabbiin سبحانه وتعالى nabiyyoonni hunduu mucjizaa Muusaa irraa عليه الصلاة والسلام uleen hin hafne, du'uma isaa waliin, du'uma isaa wajjin achi booda mucjizaa nabiyyi biraa hin taane jechuudha. Saalixi gaalli sun achumaan mucjizama taatee, Ibraahimii ibiddi sun ummata isaatitti hin kunneef. Akkasuma Samuudii rajfaa Rabbi سبحانه وتعالى mucjizaa guddicha godheef sun homaa achi booda hin hafne, إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbiin Qur'aana kenneefi, Qur'aana kanallee "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون" buufnee sii tiisine jedheen. Takkaa Qur'aanni kun hin jijjiiramu. Waadaa hin galleef Tawraatii fi Injiila Rabbi سبحانه وتعالى buufne malee waadaa galleef hin jenne Qur'aana keessatti. Nuti tiisaa jira hin jenne, ni buuse. Irratti ilaalu ummata Muhammad ammoo ummata irratti hin dhiifne, waan amaanaa Muhammadi kenne kana "وإنا له لحافظون" anatu sii tiise jedheen, يعني إلى يوم القيامة hin jijjiiramu, jijjiiramuu hin danda'u. Yoo jijjiiramiin sila argame natu ol fuudha jedhu ummata hunda keessa. آخر الزمان ol fuudhamaa. Duuba Rabbiin Sayyidina Muhammadin صلى الله عليه وسلم kennaa akkanaa kana mucjizaa gurguddaa kenneef. Mucjizaan Sayyidina Muhammad gurguddaan, wanni guddaan amma addunyaa irra jiru Qur'aana Rabbiiti. Qur'aanni gahamee mas'alaa biraati, yoo Rabbi سبحانه وتعالى yoo nu laaffise yeroo biraallee bal'inaan irraa dubbanna. Amma mee Sayyidina Muhammad kun yoo isaan mataa namaa qabatan jedhan, umrii guutuu mataan sun hin arraahu jedhan. Yoo isaan nyaata tokko tuqan, nyaanni sun kumtaala 10n dachee guddataa jedhan. Yoo isaan muka horii barbaadan, mukatu wal yaamee satrii isaaniif ta'a jedhan. بارك الله فيك. Yoo isaan dhagaa biraacha dabran, dhagatu salaama irratti karaa jedhan. Mukatu salaama Rabbii irratti karaan jedhan. Jinnitu isaan waliin haasa'a jedhan. Khususiyyaa ergamaa Rabbii irraa waan isaan adda godhurra, nabiyyoonni hundi ummata isaaniitti ergame. Ummanni isaanii sun ammoo haddii qaba. Fakkeenya waggaa 50, waggaa 60. Ka Sayyidina Muhammad ammoo إلى قيام الساعة, maybe waggaa miliyoona 1 ta'uu danda'a. Miliyoona 5 ta'uu danda'a. والله أعلم. Kennaa haganaa hunda Rabbi سبحانه وتعالى Sayyidina Muhammadiif عليه الصلاة والتسليم kenneefi, sanniin keessaa wanni Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم uffanni isaaniillee ulfinna barakaa namaa qaba. Nama tiisa. Rifeensi isaaniillee lafa hin bu'u. Bishaan tiftoon isaanii, tiftoon amma namni wasaka jedhuun kun, Ummu Haani رضي الله عنها وأرضاها, boolii Rasuula Rabbi صلى الله عليه وسلم namni dhugu Ummu Haanii jedhan لأول مرة. Akka gaafa saniitti takkaa garaan kiyya na dhukkubee hin beektetti رضي الله عنها, barakaa isaanii irraa عليه الصلاة والسلام. Akkasuma Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم waan hedduu kennaman san keessa kennaa midhaan barakeessuu. Barakeessu jechuun maali? Barakaan gaa waan hunda keessatti argama. Salaata keessatti yoo argame, salaata namaa tasgabbii namaa itti hora. Haadha abbaa keessatti yoo argame, haadha abbaa akka ilma jaalatan, ilmi akka haadha abbaa jaalatu argama. Bultii keessatti immoo bultii san bareechisa. Barakaan mana keessatti mana san tolcha. Nama keessatti sifa namaa, bifa namaa, haala namaa, akhlaaqa namaa bareechiti barakaan. Barakaa san jechuun tirfi waan silaa duraan jiru, البركة دوام النعمة jedhanii, ni'maa duraanii san kaa'ee ta biraarra namaa dabalu Rabbi. Duuba barakaa dubbanna. Barakaa san keessa. Waa'ee Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaata keessatti, nyaata nama muraasaa, dhugaatii nama muraasaa keessatti kan jiru san irratti dabaluu irra mee qissaa takkaa lama sheekhni keenya nu haa himan, baarakallahu fiikum. Jazaakum Allahu khayran. Haasawa hedduu haasoftan, haasawa babbareedaa, haasawa namuu yoo Nabi Muhammad irraa haasa'uun bareeda, salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Beekaa ta'ee wallaalaa ta'ee, namni nama sanirraa haasa'u numa bareeda. Namuu yoo haasofni kee akka bareedu barbaadde, seenaan kee akka bareedu barbaadde, akka ummata keessatti urgooftu yoo barbaadde, nama sanirraa haasahi. Duniyaa tanarraa yoo Rabbiin ta'e malee, nama isarraa irraa haasofnuu fi yoo irraa haasofnu qalbiin teenna bishaan nu taatu, ijji keenya imimmaan nu tahu, nama akka Nabi Muhammad hin qabnu, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Jismii keenya kulliin jaalanne Nabi Muhammadiin. Rabbiillee ragaanuu baha akka keessi keenya isaan jaallate. Jaalala afaanii qofaa miti, nama sunnaa isaaniitiin faayamee, sunnaa isaaniitiin bareede addunyaa tanarratti illee, akka Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi jedhu, darasaa yookiin barataa Ibnu Taymiyaati Ibnul Qayyim, aalima guddaa ummata Muhammadi, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Hawdiin rasuula rabbii lama jedhe, lagni Nabi Muhammad laga lama jedhe. Lagni tokko duniyaa gubbaa yaa'a jedhe, lagni tokko immoo guyyaa qiyaamaa yaa'a jedhe. Lagni Nabi Muhammadii ka duniyaa gubbaa yaa'u sunnaa isaaniiti jedhe. Nama har'a sunnaa isaanii kana seenee dhiqate, ittiin faayame, of nazzafee, of tolchetu hanga laga sun, laga isaanii ka sunnaa duniyaa gubbaa yaa'u kana dhuydeen, laga isaanii ka akiraa keessa yaa'u, hawdii ka yoo isa dhuyde achi booda dheebuun dhabamu, achi booda dheebuun tokko qoma si waraanne, hawdii isaanii harka isaanii bareedaa sanirraa dhuyda jedhe. Nama sunnaa isaanii, laga isaanii ka har'a duniyaa gubbaa yaa'u dhugee, akirattis hawdii isaanii san, hawdii jismiin guutuun itti nama qabbanaa'u, namni dhugee achi jannatatti achi dabru umritti hin dheebonne, ka Nabi Muhammad ragaa bahan san nama dhugu Rabbi nu haa taasisu, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Nabi Muhammad barakaan isaanii laa adada laha walaa hasr. Barakaan isaanii haga har'aatti deemaa jirti. Barakaan Nabi Muhammad, barakaan isaanii gabaabatti yoo dubbanne, umriin isaanii guutuun umrii barakaati. Nabi Muhammad kan jiraatan waggaa 63. Hangi isaan منذ عدد مكثه بالرسالة والبعثة كانت waggaa 23. Waggaa 40 addunyaa warra Makkaatu isa beeka malee addunyaan isan beektu. Hanga addunyaan isa dhageesse waggaa 23 qofa. Billaahi alayka, rabbii jedhi, eenyutu waggaa 23 qofa keessatti addunyaa tana sochoosa? Allahu akbar. Osoo inni hin dhufin dura ardiin tun guutuun dukkana keessa turte. Osoo Nabi Muhammad hin dhufin dura addunyaan janaabaa dhiqachuu hin beektu. Addunyaan qeensa cirachuu hin beektu. Osoo Nabi Muhammad hin ergamin dura addunyaan rifeensa cirachuu hin beektu. Ka rifeensa cirachuu barsiise, ka qeensa ofirraa ciruu barsiise, bineensa bosona keessaa akka jarri hin taane. Kan janaabaa dhiqachuu barsiise, sammuu isaanii warqii ka farshoodhaan dhuganii balleessanii, farshoo isaanirraa hafte Laatiif Uzza irratti gadi naqan. Kan dukkana sanii fi dhooqaa fi dhoqqee, holqaa fi goda san keessa harkisee nuuratti gadi baase Nabi Muhammad waggaa 23 qofa keessatti. Waggaa 23 kana keessatti amaanaa Rabbi itti kenne ardii kana guutuu geessee, osoo takkaan sodaatiin moototii addunyaatti xalayaa barreesse, salawaatu rabbi salaamuhu alayhi. Osoo takka bar waan si ajabu, mu'jizaan isaanii guddoon beekamtuun gadaa isaanii keessa mu'jizaa isaan samii bahuti. Samaawaata ol bahu. Mana Ummu Haani irraa malaa'ikaan fuutee buraaqii yaabbachiisan. Buraaqii yaabbii ambiyootaati, geejjiba ambiyootaati. Walaha wahiya likulli ambiyaa'i jedhe rasuuli Rabbi. Buraaqiin ta ambiyoota hundaati jedhe. Waan addunyaan hunduu itti fayyadamtu jechuudha. Egaa Nabiyyoonni hunduu. Nabiyyoonni hunduu itti fayyadamaa turan. Buraaqiin gaangee gadi jedhe, harreedhaa oli jedhe. Asitti kun dheerina malee humnaa miti. Adiidha bifti isii, abyad, bifti isii adiidha. Wayita Jibriil rasuula Rabbii mana Ummu Haani irraa firaasha irraa gabbuusee gadi baase, buraaqii yaabbachiisuuf irra bahuuf Nabi Muhammad achi jennaan buraaqiin jalaa dammayxee utaalte. Allahu akbar. Taf'alu haadha bi Muhammadi jedheen Jibriil. Allahu akbar. Kana Nabi Muhammadin biratti akkana godhattaadheen buraaqiin. Bakka malee. Buraaqii waytuma san fanfadda araqan jedhe bara, hadiisun sahih. Buraaqii waytuma san danfi irraa garagalee jedhe, oowwi hurka irraa gadi jigedhe Nabi Muhammadin ta'uu barraan buraaqii. Sallallahu. Bar haywaanni homaan beeke Nabi Muhammadin ta'uu barraan, hayaa'an minhu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Qaanfirraa jechuudha. Irra ol bahe Nabi Muhammad duubaan kaa'atee Jibriilin, sayyidul malaa'ika. Allahu akbar. Buraaqii wayta kaatu jedhe Anas bin Maalik hojii akka amma xayyaarri itti hojjetametti deemti jedhe. Fakkeenyaaf xayyaarri wayta gaara ol ba'uuf gabbuu wanni ati beektu hin jiru. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabajaaf jecha dafqi irraa jige. Egaa kabajaa Nabi Muhammad irraa jechuudha. Buraaqii yaabbatee Nabi Muhammad wayta gara tabbaatti akkana ol baanu jedhe miilli isii kun akkana gadi qajeela jedhe, miilli isii gad dheerata jedhe. Wayta miilli isii ka duraa duubaa kun gad dheerata jedhe. Wayta gadi buun immoo miilli isii ka duraa kun gad dheerataa akkanatti ol kaana jedhe. Takkaa osoo dugdi isii akkana nuun hin dabin akka akkana yaabbanne qajeellee Beeytal Maqdasi buune jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bar hadiisuma san keessa fakkeenyaa yoo fudhatte hadiisni sun waa sadii of keessaa qaba. Tokkoffaa buraaqii yaabbachuu. Lammaffaa Beeytal Maqdis Falasxiin irraa samii 7 ol bahu Nabi Muhammad haga arshii jala gahutti ol bahe. Sadaffaa erga gale ummanni Qureeshii ani eda Beeytal Maqdisiin dhaqee bulee gale jennaan inni kijibda, eega Beeytal Maqdisiin ka dhayxu taate bifa isii, maskootii, balbala isii, dhakaa akkamiitiin akka ijaaramte, kutaa meeqa akka qabdu Beeytal Maqdisiin nu himi jedhanii. Rasuulli Rabbii kan arge halkanii addaan hin baafanne jedhe. Yeroon akkasi cinqametti Jibriil dhufee Beeytal Maqdisiin fuudheetu mana fuuldura kaa'ee jedhe, iskiriinii jechuudha. Hadiisa kana qofa keessaa waa sadii baasuu dandeetta. Tokkoffaa namni awwala teleskooppii, maayikirooskooppii yaabbate. Waan teleskooppii fi maayikirooskooppii ol caalu yaabbate Nabi Muhammad. Kan yeroo jalqabaatiif hadiisni Israa'aa fi Mi'raaja san keessa waan har'a teknooloojiin dhiyeenyatti dhaqqabe qofa yoo irraa dubbattu waa afurtu keessa jira. Tokko opiraasoona. Opiraasoona Rasuula Rabbii baqaqsanii yaaluu ka jedhamu kana akka addunyaatti beekamu kana namni jalqabaaf karaa godhe addunyatti garsiisee kan awwalaaf haasa'e Nabi Muhammadi. Addunyaan haa fiddu. Kitaaba tokko keessa hin jiru addunyaa tana keessaa Nabi Muhammadiin irraa malee salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Lammaffaa namni jalqaba waan xayyaara caalu yaabbate, waan xayyaara fakkaatu yeroo ammaatti yaabbatee lafa kiiloomeetirii 1500 Makka irraa Beeytal Maqdis fi lahzaa keessatti hatta hadiisa san keessatti gaafsa Rasuulli Beeytal Maqdis qofa hin dhayin Madiyaniin dhaqee muka Nabiyallaahi Muusaan jalatti taa'ee gaafa kaan jala taa'e san beelahee jala taa'e san mara arge achi jalatti rakaa 2 salaate Rasuulli Rabbi halkan Laylatul Israa halkan san deemee achi salaate biyya meeqa naannawee gaaf san qofa Rasuulli Rabbi hatta Masriin dhaqee halkan san Rasuulli Ijibtiin buraaqii yaabbatee Ijibti dhaqee marartu biqabri Muusaa wa huwa yusalli fi qabrihi hin jenne qabrii Nabi Muusaa isaa qabrii keessa salaatu bira galatoomaa ulfaadhaa jazaakumullahu khayral jazaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa samii bayanis yeroo jalqabaatiif awwalu man ghaadara kawkaba al-ard وجاوز المجرات والكواكب والشموس والأقمار. نمني جلقبة إلانتي أرديتنا قد ديسي قرى سماوات إمال نبي محمد. نمني جلقبة غالاكسي ون سماوات كيسجو بلانيتوتا غرغدا سمي كان كيست ررعني تان urjiilee kumaatama akka tokkochi isaa ardii kana harka dachaa meeqaan caalu urjiin qofti Nabi Muhammad yeroo jalqabaati awwalu man ghaadara kawkaba al-ard وجاوز المجرات أول إنسان غادر كوكب هذه الأرض. بركو سجل شنتمي سجل yeroo jalqabaatiif Raashiyaan kan meeshaa samitti ergite teleskooppii rookeettii irratti feetee samitti ergite yeroo jalqabaatiif addunyaan kan meeshaa yaabbattee gara samii ol baate. Wa ammaa Muhammad Nabi Muhammad faqad sabaqahu waggaa 1400 dura Nabi Muhammad dursee ardii tana gadhiisee urjii meeqa qaxxaamuree samii 7 guutuu keessa deemee gale Nabi Muhammad fi laylatin waahida. Subhaana alladhi أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ركع. والشيء الثاني دبين لما فان محمد قاف أرض الديبي نمني جلقباف ميشا اسكريني تمساسة كالتي لايف وان فكاتو يرو جلقباتي نمني في دم نبي محمد صلى الله مكة قليق نما قار قبار أبتيل اللبي أن إذا بيت المقدس دكي بوليد في جنان أبا جهل في أبا لهب وري نمك جبسيس بيكم مجرما عليهم لعائن الله دفنيتين إرجع بيت المقدس دايتيك أفتتاتي بيت المقدس بفكم كبدي بل بلا ميك كبدي فدا ميك كبدي لفنوكا جدني نبي محمد يرو سنيش إن كم جدن صلى الله عليه وسلم بيت المقدس إن كان أرجع هل كان بيك نجد قرو أمه أنا أكسج إن كما جرو جبريل بيت المقدس في ديف ودور مكيا كايجر بيت المقدس وهو واقف بمكة. Gaara Makkaa keessa isaa dhaabbatu Beeytal Maqdis achi itti dhufte. Yeroo jalqabaatiif namni saarvara tamsaasa satalaayitii fakkaatu yeroo jalqabaatiif live mubaashar iskiriinii yeroo jalqabaatiif namni fayyadame waan san caalu Nabi Muhammad jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Wa haadhaa yadullu alaa azamatihi wa jalaalatihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Kun halkan Laylatal Israa'i wal Mi'raaj halkan san hunda malaa'ikaa samiiwwan 7 keessatti anbiyoota 8 arge. Anbiyoota 8 samii tokkoffa irratti Aadam, samii lammaffa irratti Yahyaa wa Iisaa, samii sadaffa irratti Nabiyallah Idriis, samii afraffa irratti Nabi Yuusuf, samii shanaffa irratti Nabi Haaruun, samii jahaffa irratti Nabiyallahi Muusaa, samii torbaffa irratti Abul Anbiyaa, Sheeykul Anbiyaa, Nabiyanaa Ibraahimiin arge salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Wanni anbiyoota kana kaa'eef maali Rabbi? Anbiyoota hunda keessaa maa anbiyoota kana filate jennaan anbiyoota saddeeti. Nabi Muhammad ganaa taateewwan adda addaa isa qunnamuu ta'a. Cinqaan gargaraa gaafa risaalaa kana tamsaasu isa mudachuu ta'a. Samii tokkoffa irratti Aadamiin wanti kaa'eefi tokkoffaa Aadam samii tokkoffa irra kaa'e Rabbiin. Warri horteewwan isaa gizee ruuhiin nama kamuutuu baatu haga samii tokkoffaa jala ni deemti. Aadamtu achii gad laalee akka waan hortee isaa arguuti jedhan ulamaa'ni. Lammaffaa Aadam akkuma Makkaa darbame Nabiyallaahi Aadam jannataa darbame Nabi Muhammadillee ganaa Makkaa darbama risaalaadha. Itti dhaamuu deema. Samii lammaffa irra kan kaa'e eenyuun kaa'e? Ijoollee lamaan kaa'e, ijoollee adaadotaa Yahyaa wa Iisaa. Jarri lachuu nabiyyoota Yahuudaadhaan rakkatte, Yahuudaadhaan mokkoramte. Gana kaan nabiyyi Yahyaa Yahuudatu ajjeese. Nabiyallah Yahyaa Yahuudatu ajjeese morma irraa qalanii. Nabiyallahi Iisaa sababa Yahuudaa ardi irraa baqatee Rabbiin fudhatee gara samiitti ol fudhate nabi sababa Yahuudaa jechuu. Nabi Muhammad illee ganaa Yahuudaan isa miidhuu deemti, isa rakkisuu deemti, hattaa sababni du'a Rasuula Rabbii Yahuudaadha. Namni summii nyaachise Nabi Muhammad Yahuudaadha. Waggaa 3 booda summii saniin du'e. Hattaa gaafa sakratul mawtii siree irra ciisu Nabi Muhammad dhukkubni kiyya guddaan kan keessa kiyya na waraanaa jiru, laagaa kiyya na iitesse, ka laagaa kiyya na gurraachesse summii intalli Khaybaritti na yaachifte ta Yahuudaa sani jedhe. Laal ganaa Yahuudaan rakkachuu akka deemu, akka Nabi Muhammad Yahuudaa irraa rakkachuu deemu as keessatti Rabbi ifa baasuuf Yahyaa fi Iisaa samii lammaffaa keessa kaa'e. Samii sadaffaa gubbatti eenuun arge? Nabiyallaah Idriisin arge. Idriis nabiyyii awwalu man khaxxa wa khaaxa, namni jalqaba xalayaa barreesse, namni jalqaba waa barreessuu addunyaa tana barsiise Nabi Idriisi. Namni awwala carqii hodhuu jalqabe Nabiyallaah Idriisi. Muhammadillee ganaa iskiriptoodhaan, qalamaan ardii tanatti risaalaa barreessuu akka deemuuf Rabbi risaalaaf achi gubbaa kaa'e. Samii ambiyoota inni file laal si ajaa'ibaa bar. Ganaa Qaysarii fi Ruumitti xalayaa barreessuu deema Nabi Muhammad. Samii jahaffaa samii afraffaa gubbatti eenyuun kaa'e? Yuusuf. Yuusuf immoo nabiyyii maatii isaatiin rakkate. Namni ambiyoota keessaa maatii fi obboleewwan wajjin dhalateen rakkate Nabiyallah Yuusufi. Nabi Muhammadillee ganaa maatii isaatti rakkachuu deema. Ganaa firri isaa Makkaa isa ari'uu deema firrummaan inni wajjin dhalate. Abbeeraa fi eessumaa fi maal wanni jedhamu kun ganaa isa dararuu deema. Samii afraffaadha kun. Samii shanaffaa keessan Nabiyyallaahi Haaruuniin kaa'e Rabbi. Haaruun jechuun manguddoodha. Nabiyyii manguddoo obboleessa Nabiyyallaahi Muusaati. Nabi Muusaa dura dhalatellee, Nabi Muusaa dura du'ellee. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Haaruuniin Yahuudaan ummanni Baniin Israa'il akka malee jaalatti jedhan Muusarra. Muusaan waan jajjaba ta'eef waan jarri jettuun hin dhagahu. Nabiyyallaahi Haaruun immoo garaa laafaaf akkuma Haaruuniin Baniin Israa'il Baniin Israa'il Nabi Muhammadiin jaalachuullee ragatu keessa jira jedhan ulamaa'ni. Samii jahaffaa keessa Nabiyallaahi Muusaa kaa'e Rabbi. Samii Nabiyallaahi Muusaan immoo warruma isatti amane wajji rakkate. Gaafiin jarri gaafatan atuu beekta. Akkuma warri kun Rabbi waan gabbaru qabu nuufillee waan gabbaru nuu kaa'i jedhan. Nabi Muusaan ummatuma itti amane wajji rakkate. Ganaa Nabi Muhammadillee sahaabaa tokko tokkoon akka rakkachuu qormaatamuu deeman Rabbi ragaaf kaa'e. Nabiyallaahi Ibraahim immoo Nabiyyii jalqabaaf beeytii ijaare, sanuu isaa beeytitti erkatu arge jedhe Rasuuli Rabbii, li'annahu banaa al-beyta beyta Allaahi fil ardi fajazaahu Allaahu bibeytin fis samaa. Beyt al-Ma'muur. Beyt al-Ma'muuritti isaa ergatu arge, eenyu kun jedhee Jibriiliin gaafannaan, hin beeytuu kana bar Ibraahimii jedheen. Wal fakkaanne jedhe Nabi Muhammad fuulaan. Namni Nabi Ibraahimiin laaluu barbaaddan anuma laalaan jenne Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Wanni ani seenaa kana hunda kaasuufi Waa'ee barakaa Rasuula Rabbii hattaa umriin isaa mee fakkari umrii gabaabaa waggaa 23 qofa jiraate jechuun ni danda'ama. Waggaan 40 amma dura Qureeshii wajji dabarse. Garuu ka ummata isaa wajjin bal'inaan dabarse waggaa 23 qofa. Waggaa 23 kana qofatti 10, 13 Makkatti, 10 immoo Madiinatti. Waggaa kana qofa keessatti namni ardii tana qofa irra deemuu miti har'a nuti namni meeqa waggaa dhibba meeqa jiraatee. Ganda isaa keessaa hin baane Nabi Muhammad waggaa gatti tanaa qofa keessa samaawaata guutuu qaxxaamuree, ardii meeqa xalayaa barreessee, biyya meeqa cabsee, sahaabota meeqa, namoota tattaarika meeqa qaban, goda taarikaa keessa silaa ka dhokatuu qaban meeqa, sababa isaatiin Rabbi Islaamummaa fide. Osoo Nabi Muhammad hin dhufini Khaalid ibn Walid eessatti beeyna? Osoo Rasuulli Rabbi hin dhufini Hamzaa eessatti dhageenya? Abaa Bakriin eessatti beeyna osoo Nabi Muhammad hin ergamin? Eessatti dhageenya Umar ibn Khaxxaab ka seenaa isaa keessa ummanni seenaa Umar qabu ummata ajaa'ibaati jedhani ulamaan? Nuti ummata seenaa Umar qabu sanii bar. Osoo Rasuulli Rabbi hin ergamini eenyutu beeka Umarii? Osoo Nabi Muhammad hin ergamini eenyutu beeka sahaboota ciccimoo san? Eenyutu Imaamu Ahmadiin dhagaya? Eenyutu Imaamu Shaafi'ii dhagaa? Eenyutu Imaamul Albaanii, Ibn Taymiya, ulamaa gurguddaa kan eenyutu dhagaa? Laga isarraa dhoohe addunyaan dhuytee hafuura baafatte, laga isarraa dhooheen addunyaan ijaaramte, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Barakaa isaanii keessaa takka dubbadhee irraa bu'a. Barakatu du'aa'ihi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Barakaa isaanii keessaa takka. Barakaa du'aa'ii Rasuulli Rabbii yoo isaan namaa godhan Rabbi ittiin nama milkeessu. Sahabuma tokko qofa maqaa dhaya. Sahabtichi kun waggaa 10 Rasuula Rabbii kaddame. Maqaan isaa Anas ibnu Maalik jedhama. Axwalu nnaasi sahaabatan fil umran fi sahaabati umran fil Basra aakhiru man maata. Sahabaa keessaa namni aakhira du'e, xummura irratti du'e biyya Basraatti Anas ibnu Maalik. Anas kun haati isaa Ummu Suleym. Ummu Suleymiin tuni dubartii ajaa'ibaati. Ijoollee lama deesse. Baraa ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik. Baraa inni beeytaree gooticha xiyyiitii san. Allah. Law aqsama ala Allahi la abarrahu ka Rasuulli Rabbii jedheen san. Obboleeyyan. Anas ibnu Maalik illee isii tana dahe Ummu Suleym. Ummu Suleymiin tun yoo Rasuulli Rabbii mana isii dhaqanii rafan dayfa isaanirraa jigu kan akkana xuruuratteeti birciqqotti buufatti jedhan, waan akka haayilaandii kanatti buufatti jedhan. Akkanatti xuruurteeti asitti buufatti jedhan. Rasuulli Rabbii yoo rafan yoosuu dayfan, yoosuu hurki irraa jige Rasuula Rabbii. Xabi'atti yoo rafan yoosuu in dayfan, Rasuulli baay'inaan ni dayfan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Hurki isaanii immoo hundi isaan hin urgaaha jedhan Rasuula Rabbii, ka akka keenyaa ajaahu kanaa miti. Hin urgaaha jedhan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko isii akkanatti xuruuraa jirtu fuula isaanii irraa hirribaa dammaqan Nabi Muhammad. Maal dalayde yaa Ummu Suleymi jedhaniin. Yaa Rasuulallah, shittoon hanga hurka keetiin urgaahu jette. Wanaj'aluhu fi iibina, hattaa shittoo teenna keessaa godhanna jette, nyaata keenna keessa, uffata keenna keessa barakaa itti barbaanna jette. Khayran khayran fa'alti, wama gaarii goote jedhee Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibnu Maalik kana namni martuu Rasuula Rabbiiti. Gaafa Rasuulli Madiinatti galan ummanni marti mirqaanee gammadee, barakaa isaanii irraa Madiinatu ife jedhan. Gaafa isaan du'an immoo barakaa sun waan fuudhameef Madiinaan ni dukkanoofte jedhan Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni martuu hadiyyaa qabatee dhufe Rasuula Rabbiiti. Kuun nyaata fidaaf, kuun uffata fidaaf. Gaafa isaan Madiinatti galan san homaan qabanii, ganda hunda keessaa huccuu lamaa sadii qofa fe'atanii qabeenya isaanii keessaa bahanii waan dhufaniif uffatuma jijjiirratan hin qaban Nabi Muhammad gaafa Madiinaa dhufan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Gaafa san namuu hadiyyaa fidee dhufnaan haati Anas Anasii kana qabattee dhufte. Yaa Rasuulallah, namuu waa sii fide, ani waan sii kennu hin qabu. Mucaan kun har'a booda si haa kaddamu, mucaa kana sii kenna jette. A'zamu hadiyyatu fi taariikh. A'zamu hadiyya. Allahu akbar Allah. Ka isiin kennitus si ajaba moo ka isiin kennituuftu si ajaa'iba? Sanuu bar waan isinii kennu hin qabu, tanuma narraa qeebala. Maaltu hafe? Silaa isiin waan kennitu kanaa oluu hin qabdu. Isiin sanuu itti tuffatteeti mucaan kun zalaalami hanga isin jirtan yookiin hangi inni jiru si haa kaddamu, mucaa kana sii kenna jette. Mucaa beektu immoo mucaa calcallee fi qalqalloo miti. Mucaa iccitii namaa eeguu beeku. Iccitii Rasuula Rabbii bar hin himu abadan, haati kadhattee didde bar, iccitii meeqa keessa baasuu yaalte. Isiin immoo iccitii Rasuula Rabbii baruuf osoo hin taane hagam mucaan kiyya jajjaba ta'uu baruuf isiin. Gaafa tokko Rasuulli Rabbii gaafa wahii ka'anii mana Ummu Suleymii dhaqanii Anasii kana wajjiin nyaata wahii qopheessitee kenniteefii salaatanii, isiin duubatti duubaan dhaabbattee itti hidhatte. Anasii fi Rasuulli Rabbii walitti hidhatanii salaatanii. Erga isaan salaata geessan booda, Yaa Rasuulallah, huwaydimuka Anas, saahiba kee, tajaajilaa kee, khaadima kee kana Anasii kana du'aa'ii addaa wahii ta kophatti nama birootiin godhin mee naa godhiif jette. Jennaan Rasuulli Rabbii Allaahumma waa afur kadhataniif jedhan Rasuulli gaaf sana. Allaahumma kaththir amwaalahu, yaa Rabbi qabeenya isaa baay'isiif. Wa akthir awlaadahu, ijoollee isaallee heddummeessiif. Wa xawwil umrahu, umrii isaallee naa dheeressi. Wa adkhilhu aljanna, jannatallee naa kenniif jedhe Nabi Muhammad waa afur. Anas ibnu Maalik afranuu argadhe jedhe bar. Akkamitti beeytaa? Qabeenya taatu namni biyya Basraatti oorruu irraa waggatti lama nyaatu ana qofa jedhe. Allahu Akbar. Gaafa tokko oorruun isaa asheetaa fi timiraan ka beekamtu Basraa keessatti abbaa qabeenya, hatta Sahiha Bukhaarii namni kitaaba Sahih Bukhaarii qara'e ni beeka, nama foon isaa ciru qofa kophatti qaba, nama ra'ee qaluuf qofa qabeenya irraa bar kun, nama ra'ee qaluuf qofa kophatti qaba. Anas ibnu Maalik qabeenya irraa. Allah. Gaaf tokko oorruun isaa goggooydee sarraatanyoonni warri oorruu isaarra hojjetu dhufanii, midhaan facaafne, samiin rooba diddee, maal haa goonu jennaan, hin diddee jedheeti. Hayyee jedhee ka'ee oorruu isaa dhaqee, bishaan wudu'aa naa fidaadhee wadda'atee achuma dhaabbatee du'aa'ii kadhatedha Anas ibnu Maalik. Yaa Rabbi naa roobi jedhu ituma sana. Osumaa inni achi taa'u duumessi samii gubbaa walitti qabamee rooba akka waan samiin cittee kanatti gadi naqee obaasee quubsee jedhan. Baala jalatti, muka wayii jalatti jalaa baqatanii hojjettoota wajjin erga roobni caame booda, mee koottaa jedheen hojjettootaan. Ardii tana keessa deemaa laalaa, roobni kun oorruu tiyya qofan roobe moo oorruu biroolee dhaqqabee naa laalaa jedhe. Hojjettoonni fiiganii daangaa daangarra wayita fiiganii laalan, roobni fa subhaana Rabbii oorruu Anas ibn Maalik qofatti roobe. Allahu Akbar. Qabeenyarraa laal, barakaa du'aa'ii Rasuula Rabbii. Lafa kanatti qorooree jechuudha. Lafa qorooree Anas ibn Maalik qofatti roobe Rabbi. Cufa Allah. keessan kophatti Rabbi isinii haa roobu wallah. Hunda Amiin. keessa Rabbi qabeenya ofii, barakaa ofii kophatti isinii haa roobu hunda keessa. Amiin amiin yaa Rabbi. Amiin. Ijoolleen isaa gaafa Hajjaaj ibn Yuusuf As-Saqafi As-Saffaak, namni nama ajjeesuun beekamu sun, mujrima sayyidul mujrimiin ka ulamaan jedhuun sun, biyya Basraa galu, ijoolleen dugda tiyyaa baate qofti ijoollee 129 qaba jedhe. Allah. Hortee tiyya ijoollee 500 arge jedhee bar, ijoollee tiyyarraa baate osoo lubbuun jiru nama 500 arge jedha Anas ibn Maalik. Yaa Rabbi, ilmaan isaallee Rabbi naa heddummeessisanii bar. Ee, du'aa isanii bar. Ta lammaffaa tana Kitaabul Adkaar ka jedhu keessatti Imaamun Nawawiin fidee, gaafa dhukkubni xaa'uun dhibee daddarbaa akka koleeraati inni dhufu, guyyaa tokkotti ijoolleen Anas ibn Maalik ijoollee 73 du'e jedhan. Ijoolleen Anas ibn Maalik. Hatta maqaa itti baasee, itti baasee, itti baasee, maqaa gargaraa maqaa itti baasu dhabee maqaa ofii itti baase ijoollee isaa. Anas ibn Anas. Maqaa isaa Anas ibn Anas jedhama, maqaa ofii itti baase. Hatta ijoollee isaa addan beeku jedhan. Yoo ijoollee waa balleessitee itti himan, kaminni inni eenyu maqaan isaa jedhee akkas adda baafata jedhan. Baay'ina ijoollee irraa, subhaana Rabbi. Rabbi abbaa ilmaanii isin haa taasisu isinillee. Inni sadaffaa namni umri, Allahumma xawwil umrahu, yaa Rabbi umri isaallee naa dheeresse jedhe Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Umriin isaa dheeratuu bira dabree aakhirri sahaabota Rasuula Rabbi biyya Basraatitti namni du'e Abu Xufayl beekamaan, sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa ka akira du'e sahaabaa biraati. Gaafa inni du'u sahaabaan tokko ardii gubbaan jirre nama biraati. Garuu Anas ibn Maalik sahaabota ciccimoo biyya Basraa ta'anirraa namni du'e ka akhiraa Anas ibn Maalik. Ulamaa'ni maal jedhan? Waggaa 109 jiraate jedhan Anas ibn Maalik, umriin isaa waggaa 109. Du'aa'iin Rasuula Rabbii qeebalamte. Afraffaan immoo jannata argachuu akkamitti beeke beektu? Gaafa tokko Anas ibn Maalik Rasuula Rabbiitiin, yaa Rasuulallah, waan takka si kadha jedhee Rasuula Rabbiitiin. Guyyaa qiyaamaa shafa'aa naa dhaabbadhaa jedheen. Sa'af'aluhaa inshaa Allah jedhanii Rasuuli Rabbi. Isii dhaabbadha, hin dhiisu jedhanii, hin dagadhu jedhanii Rasuula Rabbi guyyaa qiyaamaa. Hin dhiifne. Anas immoo akkasitti, yaa Rasuula Rabbii, guyyaa qiyaamaa eessatti isin haa barbaadu jedheen, dirree mahshar keessa. Dirree mahsharitti yoo isin dhabe hoo jennaan, awwalu maa taxlabunii inda siraax, jalqaba siraaxa bira na barbaadanii Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo siraaxa biraa na dhabde hawdii kiyya biraa nan dhabdu jedhee Rasuuli Rabbi. Yoo hawdii kiyya biraa na dhabde immoo miizaana bira na barbaadi, bakka sadan kana keessaan dhabamu achitti sii dhaabbadha jedheen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jannata galuullee Anas ibn Maalik hattaa gaafa duniyarraa deemu ulamaa'ni bira, ulamaa fi namoonni ciccimoon biratti wal gahanii wayita sakaratul mawti Anas ibn Maalikitti dhufu, ummanni sahabaa guddaa kana shahadaa qabsiifnaa amma jedhan, saalfatanii bira tataa'an sakaratul mawtiin keessatti. Inni immoo ummataan, sila maa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedhi maanaan hin jenne jedhaan ummataan. Jedhi maanaan hin jenne, maana bira teettan ofii jedhaa jira bar. Maaliif ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedhi maanaan hin jenne osoo jedhu. Anas ibnu Maalik ruuhiin keessaa baate jedhan. Hattaa waan si ajabu gaafa duniyarraa deemu Anas ibnu Maalik rifeensa Rasuula Rabbii baay'ee qaba jedhan. Wayta Rasuulli rifeensa ciratan walitti qabatee kaa'ata jedhan boorsaa isaa keessa rifeensa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa duniyarraa deemuuf ka'e sakraa keessa seene yeroo na dhiixanii qaama kiyya dhiixanii abjadii natti martanii na awwaaluuf deemtan rifeensa Rasuula Rabbii tana bira jirtu san hunda walitti qabaa qaama kiyyarra bubuusaatii abjadii gubbarraan natti maraa na awwaala jedhe rifeensa Nabi Muhammadii wajji sallallahu alaihi wasallam. هذا من بركة دعائه صلوات ربي وسلامه عليه. Barakaa du'aa'ii Rasuula Rabbii qabdurraa inni beekamaan inni guddaan isa kana inni bal'aa fi inni baay'een immoo dubbatameetu keessaan ba'amu dubbii isinii deebise baarakallahu fiikum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallahi Rabbiin gaa. Awwala akhiratti illee Rabbi isin haa bareechisu akkuma qissaa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadaa'ila Rasuula Rabbii irraa dubbattan Rabbiin gaa khayrii duniyaa akhiraa isin haa dubbatu sheekh baarakallahu fiikum. Du'aayimatti deebina kaa du'aayii jalqabdanii isinillee du'aayimatti as deebina waa'ee nyaataa irra. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akkuma sheekni jedhan Rabbi irraa haa jaalatu. Jechi afaan isaanii tokkorraa yoo bahe jecha takka yoo afaanii irraa gad bu'e yoo eebballee taate wanni sun eebuma taate. Yoo abaarsallee taate abaarsuma taate jedhan subhaanallah. Ni deebi'a. Hatta jecha wahii yoo ka dubbatan taate jechuma takka wahii waa dubbatu yoo barbaadan jechi sun akkasumas taate jedhan. Qissaa sanirraa gaafa tokko sahaabticha tokko radiyallahu anhu Ummi Salamaa ni beeytanii haadha manaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Aga sheekni deebi'anitti gaa isaan haa eegnu waa haasofnu jamaa.